ilaa yana ma'amma sagalee waamichaa kana dhaga'uuf baga gammad baga walumaan gamman ati dhugumatti nama carriqas haga dhumaatti sagalee waamichaa kana dhaggeeffadhuun amsa keenya tasambanno noi tasambanno noi tasambanno noi tasambanno noi tasambanno noi tasambanno tasambanno Yesus Kristos barabaraan guftaadha halleluuyaa sagalee waaqayyoo yeroo dubbatu akka kana jechuudhaan ni dubbata macaafa faarfannaa boqonnaa 3 lakkoofsa 20 wanti inni uume hundinuu mootummaa isaa keessaa iddoo hundumaatti waaqayyoon ulfinaan jijadha yaa lubbuu jedha badebadu akkana babadu badebadu hambaan abbe keessi sagadu badebadu akkana babadu badebadu badebadu keessi sagadu shalom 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 nagaa caalu nagaa waaqayyoo isiniif haa baay'atu jecha oduu gammachiisaa waldoota online churchii keessaa waldaan faajii moo'icha keenyaa wangeela idil addunyaaf waldaa dhaloota moo'ichaa addunyaalessaa kan jedhu oduu gammachiisaa kana qabatanii yoo isin gidduutti argamu gammachuu guddaatu itti dhaga'ama egaa maal kana qofaree guyyaa sagantaan galateeffannaa kun itti qophaa'e irratti wangeelli mootummaa waaqayyoo ni lallabama faarfannaan ulfina waaqayyoo mul'isuus ni faarfatama sagalee raajiitiinis dhaloonni ni jajjabeeffamu raamaa fi walaloo garaagaraatiin dhugaan dubbii sagalee waaqayyoo ni lallabama egaa guyyaa sagantaan kun itti qophaa'e gaafa guyyaa ji'a lammaffaa 2023 waan ta'eef ammas itti dabaluudhaan baga gammaddan baga walumaan gammanne isiniin jedhu Nandanulee namoota nafaana tiksee dhaloota nandanulee namoota nafaana tiksee dhaloota egaa maal kana qofaree isinis waayifaa yookaan daataa keessan banachuudhaan bakkuma feetan teessanii hirmaatota sagantaa kanaa akka taatan kan isiniin jechaa jiran yoo ta'u utoo fageenyi isiniin daangessin biyyoota kanneen akka Dubai, Beirut, Kuwait, Kanaadaa, Ameerikaa fi Joordaan, Itoophiyaa keessattuu Oromiyaa bakkuma feetan teessanii hirmaatota dhugaa dubbii sagalee waaqayyoo akka taatan isiniin yoo jedhan gammachuu guddaatu itti dhaga'ama. Sooma nyaadhee booka unadhee waan lafaa tana guuttadhee tasgabbiin allaatu lubbuun koo yoon hafuura kottirradhee. Egaa guyyoota kanatti tajaajiltoonni waaqayyoo biyya keessaa biyya alaatiif dibeekas kanneen dhugaa dubbii sagalee waaqayyoo qabatanii nu gidduutti argamu hojjetaa wangeelaa Malkaamu, hojjetaa wangeelaa Taaddisii, Pastor Lamma, faarfataa Abdiwaaq, Pastor Tashoomee, faarfataa Raggaasa, Raajii Saddeetaa, Raajii Daannoo, faarfataa Abditaa, Raajii Gammachiis, Raajii Laggasee yoo ta'an maal kana qofaree itti dabaluudhaan hojjetaa wangeelaa Tashee, Pastor Lamma, Raajii Waaqinni, hojjetaa wangeelaa Yaadasaa fi Raajii Akililu. Yeroo kiyya guute meere rakkoon koo echa guute dureecha badhaadha maasii koo manni koo nagaadha qabeen kiyyaan kooru eebootee dhugeen beekuu booru godhoon kiyyaan dhuufu dugdabbiin ol qabeen gugguufu. Egaa itti dabaluudhaan gaggeessitoonni waldichaa gaggeessituu waldaa caaltu faarfattuu Dimme, Raajii Misgaanee, faarfattuu Kinna, gaggeessituu waldaa Buuntuu, faarfattuu Maartaa, Raajii Tigistii, gaggeessituu waldaa Asnaa. Garaaf injiraatoo inna bu'aana nyaatoo fagoodha kaayyoon koo na gargaara naannoo waaqayyoon koo harkirra laba lallaba maal akkamittiin harangamaan dhaqaba biyyarra laba.
bilbilaa keenya 97 15 45 76 75 48 yookaan 96 17 duwwaa 37 40 irratti haloo jechuudhaan nu argachuu dandeessu. Sagantaa gaarii kanaaf allabsii akaala nabaaboo na dubbimaa eegama. Kanaaf angaarii eegarree sagamaa haga fayyaan dhala namaa darbee lallabamaa farangamaan na qaba dubbiin qaba warsaamessa cubbuun qaraba dhugaa mimmiixaahuu rakkinaa tallita tulluun qirixa maaltu gamanaa na bita jookaan jaambisa garbuuti nyaachuuf girrisa jooraanaaf amannisaa kanaaf raammoo dhimmisa eenyu dheessa gumbursaa milammataa buruksa mincireesaa miti midhaana bakkiisaa bugubsa mincireesaa miti midhaana bakkiisaa bugubsa.